Rakkoolee nama keenyaa baay'eedha keessaa jechuudha kan har'a qabadee dhufee luka keenyaa kan qamaatoo akkasuma mootuyyuu kan dhodhooyuu kan tattarsa'u sammalee shamarran jechuudha lukni isaanii laafuu yookiin ammootuyyuu qulqulluu tahuu kan barbaachisu dirqama jedhee yaada. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota Razaan Ooroo jirra jirtu isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa qofaan naqabee sagalee kiyya ifama isiniin jecha kana malee jechuudha warroonni subscribe godhuun maatii koo taatan galatoomaa hedduu isin kabaja. Ammas na jajjabeessuun laayik godhaa viidiyoo kiyya yoo laaltan akkasuma mootu yoo jaalattan hiriyoota keessanii sheer godhaa. Sammalee warri haaraya taatanii gara mana Razaan Ooroo dhuftan Noora manni mana keessanii subscribe gochuun maatii taha. Akkasuma yoo jaalattanii jettan mallattoo bilbilaa olta jetturra kaayadhaa. Akka viidiyoo yeroo hunda isinii dhufu waa'ee bareedina miidhagina faayaa akkasuma gorsaa fi qorsa dhimma shamarranii hedduu kan wal qabatudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya sagaleen kiyya isinitti jijjiiramuun waan hin oolle sababnis garmalee qofaan waan naqabeef isiniin jedha. Kanaaf har'a dibata luka kana karaa salphaa taheen jechuudha. Keessattuu warri biyya jiraattan qilleensa wal qabatee bubbee akkasuma mootuyyuu daaraa biyya keenyaa kan lukaan yeroo dheeraa deemanii wal qabatee irra caalaa kan biyya namoota biyya jiran wanni kun kan mudatu akkasuma dubartii teenna shamarran mana arabaa hojjetanii wanni kun hin mudata. Sababni isaa keemikaala adda addaatiin waan mana qulqulleessaniif akkasuma mana fichaanii qulqulleessaniif inni kuni qaama isaanii luka isaanii kan baay'ee babbaqaysuu fi akkasuma qaqqamaa jessu. Kanaaf haala salphaa taheen shaamaa hin bobeeffannamoo qamaacan gomna jechuun keessaa waan hin oolle. Kanaaf shaamaa fi zayitii zayituuna qopheeffannaa akkuma asitti argitan shaamaa tokkicha ni qopheeffannaa. Namoonni yeroo hedduu fayyadamuu dandeettan shaamaa lamallee qopheeffachuu ni dandeenya. Zayitii zayituun dirqama akkasuma baaziliin illee yoo qopheeffattan rakkoo takkan qabu. Zayitii zayituuna namoonni hedduu yoo hin arganne baaziliin qopheeffatanii akkaataa immoo baaziliinii fi shaamaa walitti goonullee haaluma zayitii zayituuna goonu kanaani garaagarummaan isaa yoo tahe yootuma shaamaa ibiddarra kenna shaamaa bayisinaa booda sanii ammootuyyuu garuu zayitii osoo tahee bareeda. Sababni isaa shaamalleen akka baaziliiniitti waan jabaatuu fi akkasuma ammootuyyuu zayitiin garuu ammootuyyuu akka shaamaan kun gadi laafee dirra nuu kennatu nu gargaara jechuudha. Kanaaf zayitoonni hedduutu jira jechuudha qaama keenya kan qulqulleessanii fi kan bareechisan. Fakkeenyaaf zayitii biyya keenya keessatti argamu zayitii kookinaatii jira akkasuma zayitii qobboonii jira zayitii talbaa hin jira. Zayitoonni kunniin zayitii saliiqaa zayitoota gosa hedduutu jira waan taheef zayitii kanneen keessaa kan nu jiru jechuudha kan naannoo keenya jiruu fi nu dhiyaatu filannee haala margitanii shaama kukkuttanii kirrii keessaa baaftanii baysitanii illee wayitii san kirrii keessaa baasuu ni dandeettanii rakkoo hin qabu. Haa ta'u garuu kirrii keessaa erga baastanii geessitanii haala amma argitan kana waan qorqorroo ta'utti naqnee bishaan distii keessa nafisnee distii san keessa kenna jechuudha. Haala salphaa taheen inshaallahu ta'ala inni hin baqaa. Haga inni baqutti turtii gaarii isiniin jedha. Qoonqootu na dhukkubaa waan qufaan garmalee na qabeef. Akkuma amma argitan kana erga baqee geessinee kunoo zayitii keenyatti godhannaa baqee jira. Bishaanuma ho'aa san keessa jira. Achumatti zayitii haga mankaa 6 7 8 illee 9 illee 10 illee rakkoota kan qabu itti goona. Barbaadan bakka takkatti waan baay'ee godhattanii fayyadamuu ni dandeettanii. Zayitii keenyatti safarree booda sanii haaluma salphaa taheen waliin geennee waliin dhooyina akka wal fudhatu jechuudha. Akkanaan osoo shaamaan hin qabbanaa'inidha kan itti goonu. Zayitii yoo itti gadi gootan ofumaan kan shaamaan wal qabatudha jechuudha. Soma zayitii isin itti gootan shaamaan ofii wal qabataa deema. Haala margitan kanaan waliin dhooyitanii waliin gayitan jechuudha. Erga geessinee haalaan margitan kanaan waan qadaada qabutti godhannee akkuma qibaatii yookiin ammootiyyuu akkuma baaziliiniitti kaayanna.
hin badaa hangam ture kan jettaniif rakkoo takkan qabu ji'alleen ta'a ji'a lamalleen ta'a ji'a sadii illee hin ta'a akkasuma mootu foolii gaarii dibata kanaa yoo barbaaddani miksii isa jedhamutu jira kan dubartiin fayyadamtu miksii sanillee inshallah ta'ala miksii yoo jedhu namoonni tokko ingiliffaan miksii jechuun waan walitti makaati jechuun keessa waan hin oolle waan walitti makaa osoo hin tahini miksiin quraana keessa jira waan urgaahaa tahee fi akkasuma mootu biyya keenyatti urgoo isa jedhanii sani inshallah ta'ala qabadhe kan isinii dhufuuf duratti rabbiin haa dandeessisu isa san itti maytanii fooliin isaa akka hedduu nama simatuu fi akkasuma mootuyyuu isinii jibbisiifne foolii urgaa dibata urgaayaa godhuu ni dandeenya haala salphaa ta'een mana keenyatti jechuudha akkaataan dibata isaa luka keenya dhiqannee qulqulleessinee yoo nu danda'ame dhagaa ta'uu akkasuma meeshaalee qamaacaa coruu fi yookiin ammoo qulqulleessuu fi gabarraa oolfannutu jira isas bitachuu ni dandeenya immoo isa san mana keenya keessatti illee hojjechuu ni dandeenya fakkeenyaa fi madaabaraa jechuudha haala salphaa ta'een jechuudha ijoolleen keenya warroonni baadiyyaa keessa jiraatanis ta'ee biyya jiraatan meeshaa san bitachuuf illee deemuu baattanii madaabaraanis ni taha hedduu jechuudha akkaataa itti fayyadama isaa beekuu qofa nu barbaachisa isa kanaan luka keenya erga dhiqannee qulqulleessinee jenne galgala yeroo rafnu luka keenyatti dibata qopheeffanne kana dibannee kaalsii godhanne rafna jechuudha booda sanii luka keenya ganama yoo kaane jenne ufumaanu innuu dhugee qamaacaan suutan waan kaacha'uu fillaafa ganama yeroo kaane salaataaf waan dhiqannuu fi warroonni amantii biraa qabdan salaata hin salaannes yoo kaatan luka keessanii dhiqattanii isaa laafisanii akkasuma qajeeltanii dhiqattan jechuudha sirritti booda sanii erga dhiqattanii yoo looshinii ta'e malee waan tokko iyyuu hin dibdan guyyaa jechuudha yeroo raftan malee akkuma fuulaa duunii kennallee guyyaa waan adda addaa balfa adda addaa waan guuruuf jecha akkasuma immoo dibata sanirra waan qabatee dibanni sun nu babbaqaysuu fi sammalee jechuudha nu gurraachessuuf namoonni hedduun dibata dibatanii yoo bahan waan ittisutti fakkaata dibanni waan namarraa ittisu yoo dibata aduu fuula keenya aduu akka nurraa ittisu qofa dibanni malee dibanni kumuyyuu dibannee manaa bahuu fi akkasuma yeroo boqonnaa hin qabne yeroo hirriba hin qabne dibata dibachuun hedduu kan jechuudha walumaa galatti balfa nutti dabaluu fi akkasuma mootuyyuu balfa guuree qaama keenyarra akka qobatuu fi akkasuma mootuyyuu akka wal horu nu gargaaraa jechuudha. Kan isaan odoon tahin guutuu isaa booma dibata ta'e jechuudha fuula tahaa harka tahaa hidhii keessan tahaa akkasuma luka keessan tahaa kan balleessu malee kan tolchu hin jiru jechuu barbaadeeti kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa haala salphaa taheen mana keessan keessa teettanii luka keessan akkasuma qaama keessan fuula keessan bareedina hundaayyuu inshallah ta'ala kan rabbiin isinii kenne irratti tolfattanii jechuudha haala salphaa taheen waan hunda qabatee chaanaalii Razaan Oroo kan isiniif hojjetu waan taheef jajjabeessuun bira dhaabbachuun akkasuma warri subscribe godhe subscribe gochuun maashaallah tabarakallah warri like godhe like gochuun na bira dhaabbadhaa horaa bulaa fayyaan fayyaa isin jaalladha warroonni gaafii qabdan viidiyoo kiyya jala yoo gaddeemtanii jettan ni argattanii jechuudha lakkoofsa telegiraama kiyyaallee akkasuma mootuyyuu qeeqa qabdanis naa kaaya dogoggora kiyyaaf naaf kolchaa isiniin jedha isin jaalladha isin kabaja horaa bulaa